dabar inji jirro ke sarumaatitti oromoo qulqulluu akkanumatti itti fufna piippiin galabbaxamtee mataan gadhaabattee bishaan itti naqanii waa takka nun ilaallatu rakkoo kennaa miti kaleessallee piippii mormine boriisin mormina iftaanis mormine kun ijjannoo kenna akka keessan bishaan gabatee irraa nun seenaa girrisaan ijjannoo qaba girrisaan ejjannoo qaba oromoodhaaf namni qabsaa'u ejjannoo qaba isin warri garaaf qabsooftan warri wiiskiif qabsooftan warri araqeedhaaf qabsooftan warri qixxaaf qabsooftan warri daabboof qabsooftu warri koondominiyeemiif qabsooftu warri manaaf qabsooftu sini kale warri koondominiyeemii fudhachuudhaaf qabsooftan warri kaleessa beeloytanii beelli isin iyyisiisaa ture si galami ka beeloftee kaleessa iyyaa turte waan itti baate beela kee dhumate kan wanni iraan jiru warri qoonqoof lallabaa baatan abiyyi galanni isaan badinii garaa isin guuttachiise makiinaa isin kenne abbaa makiinaa isin godhe ati rabbii kenna jechuuni malee maaltu isin hafe abiyyiidhaan walla waan barbaadanii baatanii jirtan nuti takkaa waan nyaannu hin dhabne takkaa qullaa deemnee hin beeynu makiinas dhabnee hin beeynu waa hundaayyuu rabbiin guuteetu nuu kenne kanaaf makiinaa mootummaarraa fudhachuuf jecha kondominiyeemii mootummaarraa fudhannee mana mootummaa keessa galuuf jecha mana qabalee keessa galuuf jecha oromoon gurgurru tasumallee abadan kana garaa keessanirra muradhaa warroota kaleessa osoo biyya awurooppaa jiru osoo kanaadaa jiru osoo ameerikaa jiru dalagata dhabaaf waan ittiin mana ijaaratu dhabee akka Mustafaa akka Hangaasaa Ibraahim warroonni akka Dammaqaa Naggaasaa kun biyya faranjii keessa ta'anii waa takkan qaban rakkinna kanarraa kaka'ee mana fudhachuudhaaf koondominiyeemii waan tokko tokko mootummaarraa barbaaduudhaaf har'a mootummaa waliin dhaabatanii uummata Oromoo irratti duulu waan biraatiif iseetanii makiinaa barbaacha bar koondominiyeemii wayii Finfinnee keessaa barbaacha bar karaa sirrii irra jiraateetii miti mootummaan kun nuti ammoo ijjannoon keenya akkanumatti fufa waan tokko waan isin ajaa'ibu warri kaleessa wayyaanee mormee jiisellee numa warri hin beeyne baradha warri kaleessa wayyaanee mormee qorra keessa bulee halkanii guyyaa daawon wayyaane jedhaa ture biyya faranjii kana keessa sinii galaa ilmaan abbichuu ijoollee abbichuu warra jala jirtan warra jala seentee dhageeffataa jirtu ka koomantii barreessaa jirtuu fi ka koomantii barreessaa hin jirre ka guruma bantee dhageeffataa jirtullee ilmaan abbichuu nuti warra bara 2013 irraa kaasee 2014 irraa kaasee 2002 irraa kaasee 2010 irraa kaasee haga wayyaaneen kuftee 2018 abbichuu isin jettan kanatti aangoo kenninutti warra daawon wayyaanee jedhaa ture keessaa isa tokko daawon wayyaanee warra jedhaa ture keessaa isa tokko warra qeerroo fi qarree kakaasaa ture keessaa isa tokko hinjifannee jirra har'as ammoo jijjiiramni sun kararraa maqee jennaan birriidhaaf jecha hin bitamne manaaf jecha hin bitamne yeroo keenna qabeenya keenna fudhachuudhaaf jecha hin bitamne oromoo du'u callifnee ilaallu oromoo abbaa torbee jedhamee ajjeefamu callifnee ilaallu oromoo shanee jedhamee ajjeefamu callifnee ilaallu namni kun oromoof du'aa jira hayyuu oromoo callisee du'u callifnee ilaallu ka jedhu mootummaa abbaa irree biltsiginnaa ofiin jedhu dura dhaabannee jechuudha waan biraa waa takka nuu kafalameetii miti saantimiin takka nuu kennamnee miti ijjannoon keenya akkanuma ammallee maaliifi isin jalqaba waan tokko adda baafachuu isin barbaachisa nama deeggaruudhaaf tokkoffaa jireenya keessan maaliif ebaluun deeggarra adda baafadha abiyyi yoo deeggarte firoomo an deeggaruu waan biraati ta firooma ka isinii galaa miire firoomni firooma warri firooma abiyyi deeggartan maa deeggartan isiniin hin jennu isinillee hin komannu firoomni akkanuma qabdi warri ammoo firooma hin qabne kawuma takkaayyuu hin quuxomne ka birriif jecha ka manaaf jecha koondominiyeemii fudhachuudhaaf jecha lafa wayii magaalaa Finfinnee keessaa si yaakutuuf jecha isa deeggartu sun yooma takka bu'aa si hin qabu manallee keessumaa gasi harkisan makiinaallee keessumaa gasi harkisan waan hundaayyuu gaafa ati duute huccuu takkatti sitti hafa carqii takkatti adii saniin si awwaalan si galee oromoon qabdu ummanni seenaa kee yaadatu hin jiru oromoo biratti dhageettii takkallee hin qabdu seenaan ittiin si yaadatamu makiinaa fi koondominiyeemiif jecha ummata isaa gurgure kanaan yaadatamta malee oromoo biratti seenaa takkan qabdu osoo har'a abiyyiin fooqii sadarkaa 11ffaa gubbarra isin galche osoo har'a abiyyiin makiinaa 8 isin kenne wanta takkatti makiinaa 8 isa wajjin awwaalamtu yoo duute abiyyi deeggaruu dhabdeef du'an ooltu ammoo beeki abiyyi deeggarteef du'an ooltu
abiyyiin du'as oolchuu hin danda'u guyyaan si kennaan ima duutaa bar ima duutaa bar wallahi dhugaa isinitti maane jawaarii namma achi keessa ka jiru rabbitu achi kaa'e jawaarii baqqalaa garbaa sababa abiyyiin jiru sababa rabbii jira kana beeytanii jiran osoo akka abiyyi ahmadii baqqalaanis jawaaris qaata du'e wallahi rabbii dachiif sabii uume santu abiyyiidha waa maraa itti cufe abadan hagaan ayyamutti hin du'u jedhee rabbi jawaar muhammad sinii galee jiran abadan hagaan ayyama godhee murteen gubbarraa gadi dhufutti jawaar ajjeesuus hin dandeettu kotteellee irraa kaasuu hin dandeettu jedhee rabbiin abiyyi ahmad kana namni hin amanne hin jirtanii yeroo sadii jawaar ajjeesuu yaale abiyyiin rabbitu ijatti cufe hin tasaakkaaneef boriis iftaanis abiyyiin jawaar ajjeesuu osoo deemuu fi isaatii du'a kana qabadha galmeessaa ol kaaya ani waggaa tokko dura kakadhe duuti jawaar muhammad du'a abiyyi ahmadi addaanii nan bifnu siniin jee bara viidiyoo kiyya waggaa tokko dura ramadaana waggaa kanaa dura isinii haasa'e fuudhaa dhaqaa laala wallaahi dhugaa isinitti hima ammallee jecha kana har'a sirra deebi'ee isinitti hima jechuudha abiyyi ahmad jawaar ajjeesuudhaaf yoo yaale abiyyitu dura du'a qabadhaa kana maaliif rabbituuyyuu jawaar kana waliin jira rabbituuyyuu haga har'aatitti lubbuu jawaar kaa'e sinii galeemi abiyyiin gaafa ruusiyaa deemee jawaaritti du'a murteesse silaa jawaar gaafsan du'a gaafa Hacaaluu Hundeessaa du'ee sababa Hacaaluu Hundeessaatiin poolisiin Oromiyaa ajjeefame silaa jawaar muhammad gaafsan du'a achitti akka ajjeefamu jedhee ajaja dabarse kallattiidhaan hin du'u jawaar boriis iftaanis yoo rabbiin ajjeese rabbitu ajjeese dhumate saniin gara kaanitti abiyyiin jawaar irraa nafuu qara qabadhaa har'as boriis irra deebi'ee sitti hima abiyyi jaalattee dhiiste dhugaan jirtu tan rabbitu si ajjeesa rabbitu umrii kee si dheeressa tokko tokko jawaariin abiyyitu achitti dhiisee abiyyitu akka godhe ka jedhu illee hin dhabamu wallaahi abiyyiin achi hin kenne osoo itti mijjaa'e qaata ajjeesee akka Hacaaluu Hundeessaa sanii dhabamsiise garuu rabbitu onnee abiyyi kana keessa waa kaa'e laa onnee abiyyi kana gartanii onneema abiyyi kana keessa waa jiranii bar sammuu isaa kana keessa waa jiranii bar yoo abiyyi waan tokko godhuu deemu rabbitu harka fashaleessa wayita abiyyiin isa ajjeesuu murteessu rabbiin sababa isaa godha harkumaa fashalaaya hin tasaakka'u burdurattirre warri jawaar muhammad ajjeesuudhaaf jaal daawud ibsa ajjeesuudhaaf yaaltan ofii keessanii dhumtanii saabattan arguuf teessan jaal daawud isa oromiyaan bilisoomtutti waan takkan ta'u qabadhaa dubbii kana haga ummanni oromoo bilisoomee bilisummaa ijaan argutti warri jaal daawud ibsitus dhugaasitti hima amali haga bilisummaa oromoo ijaan argutti hin du'u daawudis abbaa shaneeti je'ini daawud akkas godhe je'ini oma feete irra duul hin du'u rabbitu umrii isaa dheeresse kaleessa dawaa nyaachisanii warra isa waliin jiru murchul godhan haga har'aatitti hin jira haga finfinneetti gale yeroo meeqa irratti yaalan homa takka hin goone homa takka hin goone homa takka isin warra rabbitti hin amanne nuti rabbii keenna qabanneeti argite hinjifannoon ummata oromoollee akkuma ummata israa'el kana taati guyyaa takkatti guyyaa takka akkuma ummanni israa'el wareegama qaaliidhaan har'a hinjifannoo isaati waa hunda isaa murtaa'e kanatti oromoolleen guyyaa takka akkanatti injifannoo isaa labsachuudhaaf ta'a injifannoo qulqulluu isii dhugaa kana amanuu isinirra jiraata dirqama fudhadha waan akkana fudhadha waa takka walii asiritti himu ummata hindii rabbiin dhukkuba koronaa vaayirasii itti gadhiisee mootii jedhanii ofii isaaniiti waan tokko tokko ijaaranii kan itti amanaa turan koronaa nurraa dhoorguu dhabdee jedhanii gadi baasanii caccabsanii bishaanitti haraniimi akka isin argitan sanitti guyyaa abiyyi ahmad ummanni Itoophiyaa nagaya keenna eeguu hin dandeenye du'arraa nu hambisuu hin dandeenye diqqaa guddaan bahee galuu dadhabe jedhanii abiyyi ahmad akka amma siidaan hindii keessa caccabe sanitti guyyaan abiyyi ahmad gadi baasanii kararratti akkana diqqaa guddaan alanshu fagoo hin jiru kanallee qabadha tanallee itti dabaladha hoodhaa dubbii jabdu hillim isinitti hundi keessan guyyaan abiyyi ahmad waraana shaabiyaa jalaa nu baasuu hin dandeenye abaa'oo isin jettan san jalaa nu baasuu hin dandeenye abaa'oo shaneettan jettanii isinurraa eeguu hin dandeenye sidii galaami Beenishaangul Gumuuzitti du'a namaa eeguu hin dandeenye maarree sitti garagallee kunoo si nyaachuudhaaf deemna jedhanii guyyaan abiyyi ahmad akka ummanni hindii gadi baasee mootii jedhanii amanaa turan san caccabsanii bishaanii guuran sanitti guyyaan abiyyi ahmad diqqoo isaa lafeen isaa ummata Itoophiyaa wal geettu fagoo hin jiru nyaatamee jechuudha caccabsanii nyaatanii kana fagoon takkallee hin jiru amana nuti waan dubbannuttuma yaannee dubbanna ammoo rabbiin nutti argisiisa waan nu jennu waan nu dubbannu hunda rabbituyyuu nu qajeelcha inshallah irratti rabbiin nu haa qabu in argitanii waan nu qabne waan rabbi qabe
rabbiin itti kadhanna onneen teenna qulqullu namicha Andaargaachoo Tsiggee jedhamu kana kadheen gadda gadi bahee alaabaa Ameerikaa guba jedhe kana kokkee isa qabnee bar kokkee isa duula guyyaa takkatti itti banneen hafuura itti kunnee alaabaa Ameerikaa guba jedhe alaabaa gubuu dhiisi kottoonfatee gadi bahee dhiifama gaafate. Ummata Ameerikaatiif maaloo akkasi amma boolla seenuu dhabe amma boolluma itti awwaalamu Andaargaachoo Tsiggee ka jedhamu kun namichi Abiyyi Ahmad akka ashangulliitiitti Abiyyiidhaan taphatu Izeemaan jechuudha Biraanuu Naggaa ka waliin jiru kun warri siyaasa warqii waliin ta'ee Itoophiyaa diigaa jiru namni sadiin kun jechuudha. Abiyyi Ahmad jara kanatu ashangulliitii godhee ittiin taphataa ture. Ummanni tokko Daani'eel Kibriit jedhee shawwadamaa ture. Namni biyya Itoophiyaa diigaa jiru nama sadii Biraanuu Naggaa Andaargaachoo Tsiggee siyaasa warqiiti. Abiyyi miskiina rabbiiti waa takka harkaan qabuun. Sanada ittiin bulmaata biyyi siru ittiin bulaa jirtu barreessee kan itti kenne Andaargaachoo Tsiggeeti. Kunoo afaan isaatiin dubbate dhaqaa laala. Ittiin bulmaata kaartaa Itoophiyaan ittiin bultu barreessee Abiyyi itti ka kenne eenyu beektu? Biraanuu Naggaatii fi Andaargaachoo Tsiggee kana nutu barreessee ittiin bulmaata mootummaan nurraa fuudhee akka nu jenne sani biyya bulchaa jira ka jedhu hop godhee jala gati kaa'ee jechuudha. Kanaafuyyuu Abiyyiin Ahmad baqata ummata irraa dhaabuu hin dandeenye du'a ummataa tiisuu hin dandeenye har'a ummata meeqa buqqa'ee jira guyyatti ummata meeqa qe'ee isaa irraa ka'ee deemaa jira gaafa waan san gaafatanii abbichuu jedhaa dhaqanii homaa dubbiin tasaa ka'uufii didde eessa abbaa keetii jirta kootu jedhaniini isuma nyaatan itti garagalanii kuni dirqama waan ta'uudhaaf deemu mootummaan biyya tokko jechuun nagaa ummataa eeguu qaba bakka inni nagaa ummataan eenetti deebisee ummatuma kana isa nyaata bar isa nyaachuun fagoo takkallee hin jiru maaliif kana isiniin jedha Andaargaachoo Tsiggee gaafa jalqabaa goota fakkaatee Ameerikaan loluudhaaf dhufe har'a hantuuta bishaan buute ta'e hantuuta bishaan buute girrisaan waan qabe dhukkee itti kaasa nuti warra siyaasaan galee fi eenyutu dubbii jabduu dubbata eenyutu dubbii badduu dubbata dhaynee qab gootee harka kenna nu buunaan itti micciirree biloonii itti micciirree akka Ameerikaan imbaasii Itoophiyaa cuftu goone na tuffatu yaadinaa isin ani Profeesara bar Profeesar Ahmad Culullee jechuun akka keessanii miti baradheetiin hin fudhe Profeesarummaa. Akka Profeesar Bayyanaa Phexros natti hin fakkaatin. Profeesar Bayyanaa Phexros namichi amma paartii duraan KFO ofeekoo ture. Profeesara isin hin jettaniin dimokiraatikii maalii isin jedhatanii Bayyanaa Phexros. Profeesar Bayyanaa Phexros. Isinitti himuu waa'ee isaallee Bayyanaa Phexros maal jedhee barreesse? Mootummoonni addunyaa Awurooppaa fi Ameerikaa warri lixaa kun jedhe. Biyya lolli hin jirre keessatti araaramaa jechuun isaanii maal jechuudha jedhe. Biyya waraanni hin jirre keessatti biyya waraanni hin jirre maaliif abbaa torbee jettanii nama ajjeeftan? Waraanni eegan jiraanne sababa maaliif ati abbaa torbeeti jedhamee namni addabaaba irra rashanama? Mee achuun tarru waraana Tigraayittuu sin geessu an. Tigraay maayyuu sin geessu Dambidoolloo keessatti Imaanu'eel Mucaa jedhamu dheengadda Bayyanaa Phexros biyya kam jirtaati? Profeesarummaan ati baattee deemtu qami. Profeesarummaa akkanaa kanaan deemaa jirta moo? Profeesarummaa biraa qabda. Wayita har'a barreeffama gadi baatee akkuma Andaargaachoo Tsiggee sila maal taatan dulloonni jedhan. Yoo siyaasni isin harkaa bade, yoo birriin Abiyyi Ahmad isin jaamsite, yoo dhuunfaa keessaniin kophaa keessanitti wanni isin barbaaddan isinii ta'e biyyan laaqinaa biyyan diiginaa. Ummanni biyya diigaa jiru warra Profeesar maarree doktor jedhaniin kanatu Abiyyi Ahmad dogoggorsee Abiyyi Ahmad akka inni qileetti taru godhaa ka jiru warroota akka Bayyanaa Phexros Profeesar Bayyanaa Phexros hin beektanii dimokiraatikii maalii jedhaniin mee barreeffame inni barreesse san dhaqaa laala. Biyya lolli dhaabatee lolli hin jirre tokko keessatti araara jedhanii biyya takka gaafachuun sirrii miti jedhe. Ka akkas ta'e waraanni Shaabiyaa maal godha Tigraay keessa? Mee amma Profeesarri isin jettan kun deebii kana naa deebisuu danda'a osoo ijji biyya finjii teennee an gaazexanyaa ta'ee inni dhufeetiin Profeesarummaa isaatiin na waliin intarvii godhe. Gaafii kana Profeesar Bayyanaa Phexrosiif yoo an gaafii kana dhiyeessu mee Profeesar Bayyanaa Phexros gaafii kana yoo si gaafadhe maal jettee naa deebisuu dandeessa? Xayyib biyya lolli hin jirre keessatti araaramni hin jiru jette waraanni Shaabiyaa tokkoffaa Tigraay keessaa maal godha? Eega biyyi sun nagaa taate Itoophiyaan biyya of dandeetti tokko wanni Shaabiyaan dhuftee biyya keessatti ummata irratti yakka gudeeddaa saamicha qabeenya ummataa wanni isin Tigraay keessaa gootuuf hin jiru maaliif kun ta'a? Kanarraa dubbachuu dandeessaa? Dheengadda mucaan addabaabayii irratti ajjeefame. Ummanni naannoo maratti bakka kanaatti buqqaanee jirra. Ebaluutu akkas nu godhe shiftaan nu ajjeese qe'ee irraa buqqa'e ummanni akkana gurri kee kana quba qaba. Profeesarummaa keessanis balleessaa jirtan. Uqatii keessan kaleessa barattanis balleessaa jirtan.
beekum sakaleessa ittiin leenji'aa turtan waggaa meeqa ifaajaa turtan balleessaa jirtan katmii rabbi naman balleessin akira akka abaa'oo san ta'e jarana profeesarri isin jettan injiinarri isin jettan doktorri ummanni Itoophiyaa jedhu kuni isa dhumaa irratti akka waraana adda bilisummaa Oromoo akka leencoo lataa katmiin badde jara kana subhanallah profeesarootuma biyya san keessa jiran jechuudha maal taatan jarana dubbiin lafa jira bar namni akkamitti biyya keessatti galgalaa ganama namni gadi bayee ol deebi'uun rakkoo ta'e tokko keessatti lolli hin jiru waan lolli hin jirretti addunyaan akkam addunyaan osoo lolli jiraachuu baattee bar gaafii biraan gaafattu addunyaan abiyyii waan salphaa gaafattee bar waraanuma shaabiyaa Tigraay keessa jiru baasi ummatuma siyaasaa hidhame hiikidha kana godhuumaa dadhabe abiyyiin lolli hin jiru biyya nagaati jechaa jirtanii tanuma maa godhuu dadhabe gaafii gabaabduu wayii gaafatte addunyaan lubbuu keenuu kennin jenneen yar lubbuu keenuu kennin jenneen Abiyyi Ahmadiin waraana shaabiyaa Tigraay keessaa baasi deebistii ammoo ummata hiite paartilee siyaasaa hiiki filannoo dhugaa filannoo haqa qabeessa geggeessi bilxiginnaa isin hin dabbaru kophaa keessa wayita dorgomtan rabbuma keessanii jedha mee jedhana wallaahi anna ajaa'iba bar wayita kophaa keessa magaalaa mara dhayxanii na filadhaa jettan ummanni sila mee maal filata paartiin biraan jiru jedhan isinumattuu sheemiinuu isin qabu wayita Harargee dhayxan kophaa asiin Jimma dhayxan kophaa Baalee deemtan kophaa Arsii deemtan kophaa Wallagga deemtan kophaa Guji deemtan kophaa bilxiginnaa ampuulii miratu xayib Itoophiyaan biyyuma paartii takkaati yaa Profeesar Bayyanaa Phexros biyya nagayaa keessa jirta yaa akii uqatii keessaniin ashoofina ufumattuun ashoofina uqatii rabbi kaleessa isinii kennee beekumsa kaleessa qabdan san hin balleessinaaf jala yoo birriin namicha kanaa isin dhamaaste osoo ofirraa siyaasa dhiiftanii dasna jedhan keessattuu warri umriin keessan dulloomee har'a sadarkaa kanarratti silaa dogoggoruun qabdan isin nagaa biyya sanii fi ummata Itoophiyaatiif eeguu irratti silaa jaarsolee akka Profeesar Bayyanaa Phexros tana ka bu'aa buuftu kaleessa namichi kun nama dimokiraasiiti maali akkasii mee barreeffamnu maal inni irra barreesse waan Profeesara isaan jedhan takka illee hin qabu dogoggora akkanaa dalaguun hin barbaachisu namni mindaa isaatiif jecha Andaargaachoo Tsiggee alaabaa Ameerikaa guba jedhee har'a luka takkaan dhaabatee warwaataa jira luka takkaan warwaachuu miti haga fedhe yoo warwaate tarkaanfiin irra fudhatamuu qaba Andaargaachoo Tsiggee olaantummaan seeraa yoo Itoophiyaa keessa jiraate seeratti dhiyaatee adabamuudha qaba qaallittii galuudha qaba Biraanuun Naggas qaallittii galuudha qaba jarri kun warra biyya diigaa jiranidha jarri kun warra Abiyyi Ahmad dhabamsiisanii Itoophiyaa diiguudhaaf qophaa'anidha Abiyyi Ahmad mataa isaanii Abiyyi makana mataa isaa namni dhabamsiisuudhaaf deemaa jiru ka akka Bayyanaa Phexros namicha ammarra waan arge barreessu kana Biraanuu Naggaa Andaargaachoo Tsiggee adda durummaadhaan Ameerikaanis jalaa galtu addunyaanis har'a sababa kana imbaasiin biyya Itoophiyaa jiru hundi cufame biyyi sun biyya nagaa irraa gara biyya biriitti jijjiiramte Ameerikaa waamee qabarreessite osoo agarru waa maraa callifne osoo agarru rakkoo akkasii callifne osoo agarru rakkoo akkasii callifne har'a wanni marti kati beeka dhugaan ummata Oromoo calau jettee gayyaa'aa jirti bara dhugaan ummata Oromoo imbaasiin Ameerikaa jiru waamee qabarreesse haga namichi kun dhaqee alaabaa san guba jedhe osoo agarru rakkoo maraa akkan agarreetti callifne mee dhaqaa laala miidiyaa meeqa wal harkaa fuudhee miidiyaan Awurooppaa miidiyoonni addunyaa yaa salaam girri saanaa jiraadha bakka jirtanitti dhugumatti girri saadha isin waan qabdan galmaan geettan malee hin dhiiftan qabaa kokkee qabdanii Bayyanaa Phexros yookaan aangorraa hedhema yookaan qaallittii seena tanuma lamaantu isa eeggata Ameerikaan abadan hin dhiistu waan inni haasa'e guutuu wanni inni Ameerikaan jedhe durriyyee namni akka jaraatiif biyya diigu hin jiru namni akka jaraatiif waa balleessu hin jiru osoo walitti nu fidanii aangoon qabnuufi malee birriin qabnuufi malee waan hiyyeeyyii taaneefi malee dhukkee itti kaafna haasaa kana mara hiikkatanii bira taa'aa jiran kana qofa seetanii Abiyyi Ahmadii fi Bayyanaan Andaargaachoo Tsiggee kun hojiin isaanii maal akka ta'e namichi kun Abiyyitti akka inni dhiyaatu kana mara Ameerikaan akkana gootee badee baasaa jirti rakkoo deemaa jiru agartanii girrisaan hin dhaqeetuma dhuka qaba bara nuti har'a namni agarraatitti nuti duullee nu harkaa ba'uu deemaa jiru taayee danda'a qofa isallee yeroo itti eegganna nu harkaan ba'u taayyeelleen nu harkaan ba'u kana shakkii takkan godhina haga har'aatitti jechuudha osoo danda'amee isallee harka Ameerikaa yookaan harka Awurooppaa seensifne sunis waan gaarii taayee danda'aati namni agarraatitti girrisaa jedhee mammaa isaan duwida nu kutee mammaaka isa dhumaa irratti
itti mammaa kutti gadi teenne jechuudha waan goonu dhabnee jechuudha biyya san keessatti namni amma girrisaa harka umrii dheereffataa jiru obbo Taayyee Danda'a isin jettan kana nama bara 2018 irraa kaasee haga 2021 kanatti jijjiirama fiduu danda'e jijjiirama qaamaa jechuudha jijjiirama qaama gurraacha irraa gara diiminaatti jijjiiramuu kanaan jijjiiramni nama nu harkaa fide Taayyee Danda'aati isallee ammoo jalaa galaa hin jiru girrisaan hin agarree bar girrisaan Taayyee Danda'a bar akkana qabatee deemaa jira hin beeyna lamni akka Taayyee Danda'a kana itti jira girrisaan waan inni dalagu jala deemnee qachi ummata Oromoo dhaloota qubee kanaaf lafuma kaa jirra waan Taayyeen dalagu guyyarra akka tasaa jijjiiramni wayii dhufnaan jalqaba namni irratti duullee bakka barbaanne san hin geennu Taayyee Danda'aati itti aansee hayluu addunyaati qophaa qaamna lafa jira kaa jijjiiramnummaa wayii fuula yoo qaqayyaratu ta'e jechuudha beelaa waan ajaa'ibaati bara akkanuma diqqishuma isii bara addunyaan tuni hin beeytanii ree sagal jedhanii bara akkana takka akkana galabbatamnaa wanni marti jijjiirame gaafa diqqoma isii akkana fulaa wayii nuu jijjiiramte jalqaba irratti namni tarkaanfiin irra fudhatamu bilchiginnaa keessaa Taayyee Danda'aatii fi Fiqaaduu Tasammaati kana asumaan isin beeksifna hin beeynanu nama har'a ummata keenya duguuguudhaaf adda durummaadhaan hidhatee nutti ka'e hin beeyna Andaargaachoo Tsiggee qofaa miti galmee isaanii dabarsinee kennee jira keessatti hin beeyna kan nama ummata keenya miidhaa jiru jechuudha nama gara laafummaa hin qabne nama ummata kana rahmata hin goone maaliif yeroo itti eeggannaa jechuudha jijjiiramni hin dhufa kaleessa jijjiiramni wayyaanee kun hin dhufa namni jedhee yaadeen jiru bara wayyaaneen aangoo gadi dhiifti tasumallee jedhee diqqaa guddaa yaadeen beeku sammuu nama kamuu keessa hin jiru Taayyeen Danda'aa akkasitti fakkaata bara waan idmee isaa akkanumatti borcii kana xaq godhee durumatti achi dhiibee akkanumatti taa'utti fakkaata hijjiru wal akkasii hijjiru abadan kan akkasitti yaadira abadan wallaa akkasitti yaadira kuni tas wallee ta'u har'a isintu boonaa jira bor warra isin boochiftan kana boonuu danda'a garuu dhiifamni hin jiru kanuma amantanii barbaadan godhuu mirga qabdu dhiifamni hin jiru oppodiyoo sadaffaa isinii dhiifama hin godhu ummanni Itoophiyaa ummanni Oromoo dhiifama sadaffaa isinii hin godhu abadan kana jala sararree kutannee ciccinee galmee keessan hunda calallee badhetti baafnee artistii keessaa atileetii keessaa hunda isaanii kadiiree mootummaa keessaa aktiivistoota keessaa kophaatti baatanii taa'utti jirta warra har'a Oromoo ajjeesaa jiru maqaa abbaa torbeetiin maqaa abaa'oo shaneetiin ummata keenya lafarraa duguugaa jirtan galmeen keessan qalmaa'ee gantoota jedhamtanii kopha calalamtanii taa'aa jirtan albuumii keessatti fotoon keessan kaayamee jalatti gantoota jedhamee barreeffamee dhaloota boriitiif kaayamee lafa jira jechuudha dhiqattaniillee ba'uu hin dandeessan baqachuullee hin dandeessan Ameerikaallee kama alaabaa isiin gubna jettan kana Awurooppaallee tama alaabaa isiin gubna jettan kana garri itti baqattan takka illee hin jiru eessa baqattan isin warra alaabaa Ameerikaa gubuudhaaf deemu warra alaabaa Awurooppaa gubuudhaaf deemu garamuma baqattume gaafa jijjiiramni kun dhufe tasuma jijjiiramni kun inuma dhufa nuti abdii qabna rabbii kennarra rabbiin kaleessa wayyaanee kaase bilchiginnaallee inuma kaasa gaafa san biyya kamii baqattan Ameerikaa hin barbaaddan Awurooppaan barbaaddan eessuma baqachuu eeddalla Keeniyaa Suudaanii hin danda'amu gara takka dhaquu hin dandeessa argite kanaafi dhugaan jirtu kana ummanni keenya girrisaan waan dubbatu beeka waan godhu beeka girrisaa oma takka waan feetan fiduu hin dandeessan irratti illee yoo duultan maqaa girrisaa isin jettan kana ajaa'ibatti nuu ta'e bar fudhannee jirra maqaa kana ajaa'iba waan barbaadan girrisaa wayita isin jettan kana po'a dasna jedhan da'u maaliif beeytu girrisaa waan jedhu kun waan jaba gir wayita jedhee qat godhee si qabu akkuma Andaargaachoo Tsiggee kana fuudhee afaan Ameerikaa si buusa jechuudha isinii galee nuti waan qallaal irratti hin duullu bara amma namicha san gadi taa'ee dhukkee itti kaasee ganama sanan na aarsee ibidda naqqabee namichi kun na gubee har'a diqqaa guddaan dubbii namicha sanii Ameerikaan akkana godhaa jirti ile nuti waan kun nagarii qabu irratti duulla malee waan nuun fayyanne irratti hin duullu waan ummata keenya miidhuu deemu waan ummata keenya diqqeessuu deemu waan ummata keenya salphisuu deemu dura dhaabanna kamuyyuu abbaa feete ta'e abbaa feete kanaafi jijjiiramni dhufuuf qophoodha biyyi sun jijjiiramuuf guyyaa eeggataa jirti anatu isiniin jedhe torbee lamaa sadiin caaltu Itoophiyaan waa baay'ee jijjiiramuudhaaf deema warri har'a abbichuu jedhu kuni bakkuma isaan dhaquu edan elti raggaluu edanii
Suudaaniif baqachuu edanii Keeniyaatti baqachuu edanii garuma jarri itti baqachuu edan qofa naa galuu didee. Torbee laman caalu filannoon jarri har'a galgalaa ganama uummata kenna. Ampuulii harka kaanii mataa uummataa nyaataa jiran kun hin geggeeffamu. Filannoon takka illee hin jiru hin argitan. Hin jiru filannoon. Filannoon wayituu hin jiru. Filannoon akkamii jira? Biyya nageenyi hin jirre keessatti. Biyya namni gadi bahee galuu hin dandeenye keessatti filannoo maaliitu geggeeffama? Torbee lama sadii keessatti jijjiirama dhufu arguuf teessa. Torbee lama sadii tare keessatti jechuudha. Addee maaliif kaka nuti gadi baanee London irratti Awurooppaa Ameerikaa biyya garaagaraa keessatti daawon abiyyi ka jennu sababa malee biti bar sababa qabna waan iyyaa jirruuftu jira isin garuu warri siyaasa hin beekne homaa waan bu'aa qabu isinitti hin fakkaatu. Isinii galaami dhiibbaan har'a uummanni keenya biyya alaa keessaa godhaa jiru kuni nama waan beekne biratti akka harree daa'ima baattuuti. Qiimaa har'a ijoollee Ingiliizitti gadi baatee iyyituu san ijoollee teennaarra UK keessatti gadi baatee hiriira geessite. Itti aanaa haftee irraa kaasee warri hiriira sanii argamtan hundi galata qabdan Oromoo bira. Warra dhugaa hiriira kana bu'aa isaa beekutu galata simii galchaa beeka. Ijoolleen bilchiginnaa akka harree daa'ima baattuuti. Inni amantanii ni kan. Harreen daa'ima baattee deemti. Daa'imni kun aga mi'aawun beektu. Hin nyaattu ka harreen daa'ima. Laalame mee sadarkaa isinirra jirtan uf laalaa ijoollee bilchiginnaa. Wallaahi na gaddisiiftanii bara. Yeroo takka tokko isinii gaddaa bara. Akka harree daa'ima baattee deemtu harree daa'ima itti fe'attee magaalaa geessita. Daa'ima kana qiimaa isaan beektu. Hin mi'aayaa hin bushaayaa hin beektu. Qammaftee nyaattu harreen daa'ima hin nyaattu. Garuu waa'ee daa'imaa warruma daa'imaattu beeka. Waa'ee daa'imaa nama daa'imaattu beeka. Warra daa'ima nyaatantu beeka. Hin beektanii daa'ima nyaatanii bilchiginnaan takkaa daa'ima nyaatanii. Osoo daa'ima nyaatanii sammuun keessanii dalagaa iyyuu sila. Ijoolleen bilchiginnaa daa'ima nyaatanii beektanii akkuma rabbi isin uumeeyyuu. Osoo naannoo kiyya akkaluu jiraattan wallaahi bitee isinii fidee isin qammasiisee isin laalchisa. Mee qiimaan daa'imaa kana mi'aan isaa akkami? Bu'aan inni hoo qabu hoo maali? Bu'aan inni qabu maali ka jedhu silaa waa maraa isinitti himnee dhukkuba akkanaas irraa ittisa fayyaa keetiif akkana bu'aa keetiif akkana jennee si qammasiifnee afaan si kennee si nyaachifnee bu'aa isaa adda sii baafnee akkasii sitti himna jechuudha. Isin har'a hiriira Ingiliiz keessa geggeeffame kana akkasi akka harree daa'ima baattu sani bu'aa isaan beeytan. Waa'ee hiriira kanaa ka beeku Jawaar Muhammaddu beeka. Abbaa dhiirsa wayyaanee mootii wayyaanee mootii dhiirsa Hayilemaaraam Dassaaleenyi Luqatakkaan dhaabe. Warra wayyaanee hin barkakim jedhee tambarkakii godhee jilbiifachiisee aangoo irraa fuudhee abiyyitti kenne. Bu'aa hiriira kanaa isatu beeka. Isin hin beeytan. Isin hin beeytan wallaahi lasiin. Wanni isin beeytan warri biyya Arabaa jirtan ijaazaa yoo ga'e guyyaa ijaazaa keessanii haaloo har'a na waxxaree kootu dirgim. Har'a natti ka'ee kootu dirgim. Kun hojii keessanii waan hojii keessanii oofadha. Siyaasa keessaa gala. Abbichuu nuun hin jedhina wayita fikirii keessan geeffattan as baatanii koomantii hin taane nutti hin barreessinaa jiran. Wayita hajaan teessan dhumatti ay baatanii haalawate akkasii. Waa takka quban qabu bar waa'ee siyaasaa dhalaa janaa januu. Wayita hoolaa ofii jalaas deebi'e. Fotoo abbichuu kana qofa laalee akkamitti kun abbichuu waa jedhu oodha sitti. Achi yoo soba jedhu haaloo kootu kaa dirgim. Kanaan alatti wannummaan isin fiddan takka illee jiru. Waa'ee siyaasaa ammoo hiriira Awurooppaa keessa geggeeffamu bu'aa isaa yoo barbaaddan dippiloomaatota gaafadha. Warra dhugaan siyaasa beeku. Ameerikaa fi Awurooppaa. Wayyaanee kaleessaa gaafadha. Hayilemaaraam Dassaaleenyi gaafadha. Hagam isa miidhe hiriirri biyya alaatti geggeeffamu. Qabsoon diyaaspooraan alatti godhe hagam isa miidhe. Deeggarsi diyaaspooraan biyya alaatitti godhu hagam isa miidhe. Hayilemaaraam Dassaaleenyi gaafadhu jedhaan abiyyi mataa isaa. Isin galee isin har'a nuti waan Oromoo akka keessanii ta'eef homa takkattuu nu lukkitanii barra. Homa takka isinitti hin fakkaatu. Homa takka ittiin fakkaatu bara warra akka Taayyee warra akka Abiyyi kana homaa ittiin fakkaatu. Wayyaaneen kaleessa yoo nam tokko hiriira gabbaa'u surreetti fincooyti bara. Maaliif hin beeyti kaa siyaasa beeyti waan ta'eef dippiloomaatii isaanii irratti dhiibbaa geessaa waan beekaniif hiriira diyaaspooraan biyya alaa kanatti godhu kottoonfatanii akka hiriirri sun ayyaman arganne dhiibbaa garaagaraa godhu. Mootummaan wayyaanee wayita aangoo harkaa qabu jechuudha. Warri amma bilchiginnaa kuni waa takka hin beekan jarri kun qamadii qotannee jiraannaa. Nuti qamadii facaafannee jiraannaa. Ameerikattis hin ajamnu. Awurooppaattis hin ajamnu. Biqiltuu dhaabaa jirraa. Bunni waggaa dhufurratti hin daraaraa. Qamadii facaasaa jirraa. Mosnoodhaan qamadii jammarree. Qamadii kanaa darraa dhuftus dhiisuuf deemnaa. Nuti asumatti timaatimallee oomishataa jirraa. Waa'ee addunyaa kasiin jettan kana quban qabuyyuu jedha abiyyi. Yoo soba jedhu fotoo Abbaay. Yoo soba jedhu fotoo giddibii laga Abbaay. Abbaay tallaaqaa gar.
እንደዛ ነው። ኢትዮጵያ ጠላቅ ሀገር ኢትዮጵያ እንደዛ ነው። ካንማ ዋን ኢሳን ኑፋርሳ ኢትዮጵያን ገሩ አከም ኢሳን ጀራን ከነ ኡጉርታ ከገው እንደንደስ ዋተከ ወላሂ ዱጋሲቲ ቢይ ሲደራ ኡመታ ኢትዮጵያን ቱን ሚርገ ነሞማቲፍ ጀቲ አሜሪካን ቀርቃርስ ኢትዮጵያ ዳፍ ጎቱ ብሪ ሜቅ gamtaan Awurooppaa birrii meeqa Itoophiyaadhaaf godha. Girri isaan kana beekaa kokkee keessan qabutu jira. Hin dadhabdan ammoo isin amma bar waan takka waan isin hin galintu jira. Girri isaa jechuun uummata dadhabee yookaan qabsoo dhaabu isiniif fakkaataasi. Akkas isiniif fakkaataami. Wama amma nuti guyyaa takkaaf lama isinirra qabsoofnee tarka kenninee isin jalaa gallu isiniif fakkaataami. No! Bannee dogoggora guddaadha kun. Ummanni Oromoo biyya alaa jiru diyaaspooraan jechuudha. Haga qabsoon Oromoo bakka kaateef sangeettutti ufduu bandeebu. Abiyyiin Ahmadarra yoo kufe namni bakka isaa dhufu beekama hin beekamu. Abbaan fedhe haa dhufu bakka isaa sana. Qabsoon Oromoon dhaabbatu abadan. Haga Oromoo fi Oromiyaan bilisoomtee mataa ol qabattee qeesiin keenya kabajamee, sheeyni keenya kabajamee, artistiin keenya kabajamee, abbaan gadaa keenya kabajamee, hayyuun Oromoo mataa ol qabatee jiraatutti hin qabsaaya Oromoon kana quba qabaadha. Wayita warri biyya keessaa yoo hiriira biyya alaatii waan hirrifatu maarifattamma maaltu jijjiirama maaltu dhufee ummanni callisee haa taa'uu barbaadda. Jijjiirama maaliif iddan eenyuun hiitan filannoo akkamii geggeessaa jirtan guyyarraa nama waamtanii ajjeeftanii kaddu eeyyuu kun amma tokko magaalaa masuma Wallagga lixaa keessatti guyyaa har'aa ammoo waan addaa maal dhagaa jirra nama ajjeestee geessitee biltsiginnaan kararratti gattee janaaza san fuudhee maatiin awwaalatee maatii bakka taaziyaa dhaqweetiin booyaa jiru bakka taaziyaatitti dhufanii ummata achitti jilbiifachiisanii ummata taaziyaa taa'u bar maaliif taaziyaa ta'ettan nama nu ajjeefne jedhanii abbaa faatii ilma ofiitiif akkamitti taaziyaan ta'enne jedhan kuni nama ajaa'ibaa bar achi fuudhanii ummata jilbiifachiisanii fuudhanii bakka qabrii mucaa itti awwaalamee san geessanii boolla qotaa jedhanii qabrii baasan janaazamee maal jechuudha. Rabbummaan isin dhiisaa jiran. Kuni jedhana maal jechuu ol aantummaa seeraati kuni marti amma nama du'e boollaa baasaan ol aantummaa seeraati. Nama awwaalin haalleen ol aantummaa seeraati kuni zabana biltsiginnaa dhufee jechuudha. Kuni marti barraa'ee ol kaayamaa jira. Seenaadhaaf kuni waan har'a dalagame jira. Diqqaa guddaan sitti dhagaamuudha qaba ilma Oromoo tokko taate. Namni yoo du'e awwaalamuudha qaba boollaa baafamu osoo hin taane. Mootummaan kun abbaa ajjeese qoratuudhaaf miti ka boolla baase. Nuhuu ajjeefnee kararra gannee isimmaa awwaaltaniidha. Bineensi haa nyaatu sareen haa nyaatuudha bar. Sadarkaa kanarra jirti biyyi sun. Kana keessa taa'ee warroonni akka Bayyanaa Phexros, Profeesar Bayyanaa Phexros isin jettaniin namicha katmiin badde galgalaan kun waan inni jedhu dhageettanii. Mootummaan kun maal waliin gattaa'ee marii godha. Lola hin jirre keessatti maal waliin marii godha. Akkamitti hin jirre lolli hin beeka mootummaan Abiyyiin hin beeka. Abiyyiin gaafattu dura kijibuun duratti waan hin taane barreessuun dura sabiyyii miti. Waan inni jedhe kana ana dhiisi daa'imni sabiyyiin hin beeka. Waan Bayyanaa Phexros barreesse. Profeesar Bayyanaa Profeesar yaa bara Profeesar maqaa akka kiyyaa baatee waan agattii tanaa dalagaa jechuudha. Anama Profeesarummaa kiyyatti hin qaanfadha. Waan adda addaa yoo dalagu waan didiqqoo yoo dalagu maaliifi maqaa kana kabajuudha qaba. Profeesar isa jedhu kana akkanaanii miti itti faajeeti. Waggaa meeqa itti dhama'ee argadde umrii kiyya guutuu itti dhama'eeti. Profeesarummaa kana argadde gadi xiqqeessuun narra hin jiraatu gadi buusuun narra hin jiraatu gadi rakasiisee ilaaluun narra hin jiraatu. Profeesar Bayyanaa Phexros ammoo yeroo dhufeetiniin eenyu waliin araara boona nagaa akkamii buufna jedhu xayyii borruma hidhaa jiru maan hiine tanumallee maan barreessin kana barrakkoon jiru kanatuyyuu profeesaroota jedhanii mallaqa isaanii fudhachuudhaan Itoophiyaa diigaa jiran. Abiyyi Ahmad gadallitti darbaa kan jiru ummata kana. Abiyyi Ahmad akka inni nama hin taane ka godhaa jiru akka biyya san qabee akka bara 2018tti dimokiraasii akka ummanni Itoophiyaa sabaaf sablammiin bara 2018 Oromoon isa jaalatee sabaaf sablammiin isa jaalatee diqqaa guddaan isa jaalate san arganii har'a jaalala san ummata keessaa balleessuudhaaf namni Abiyyi Ahmaduyyuu qileetti oofee dogoggorsee balleessaa jiru warra akka Profeesar Bayyanaa Phexros ka akka Andaargaachoo Tsiggee fi Biraanuu Naggaa Isiyaas Afwerqii kanniintu Abiyyi Ahmad qileetti dabarse. Abiyyiin Ahmad bar gaafa Isiyaasitti hin dabalamin gaafa Biraanuu Naggaatitti hin dabalamin gaafa Bayyanaa Temasgen Andaargaachoo Tsiggee kanatti hin dabalamin nama akkamii ture mee ilaala. Nama akkamii ture
ummata Itoophiyaa san biratti jaalala inni qabu yaadattanii jiran jaalala guddaa jarri kun namicha kana dogoggorsanii wallaahi karamarraa balleessanii qileetti gataa jiran qilematti kana amanaa ijoolleen bilisiginaa daggartanillee rabbi isin yaa araaramu sammuun keessan dooma abbichuun ibiddaan gubatee ibidda keessaa ba'e jechuudha isin qabeetan ibiddaan gubatee dhiisee lammaffaa deebi'ee ibidda sanii gubachuun qabu bar yoo makaleessa ibiddatti gubatee ibidda keessaa ba'e har'a ibidda deebi'ee gubachuun isarratti hin ta'u maa gubata lammaffaa deebise wanni inni gubatuuf hin jiru ibidda gubuuf deemu kan ofirraa ittisu irra jira jechuudha amma fakkeenyaaf guyyarraa milishaa eebbistan milishaan maan kuni maali jedha baran qotee bulaa abbaa ijoollee afurii abbaa ijoollee shanii daa'imarraan irraa fuutanii leesha eebbiftanii milishaan kun amma boksii takka irraa nafu jedhan dhugaa isinitti himaa boksii waraana adda bilisummaa Oromoo takkatti irraa nafu milishaan isin irra qubna garii gootan kun jechuudha ummata wayita duudaan gajjadii ushaappii bu'u jedhaniin dhuufuu bar kunni jara kanatu amma lolaaf deema ta'iib ummata ushaappii takkatti yoo buuxuut godhu kanniin leenjisaa Abiyyi Ahmad waraanni adda bilisummaa Oromoo ijoollee lafaa dhuftuu ta'ariitee qabdu tafiidee kuffistutu leenji'aa jira isin ummata dulloolee qotee bulaa ka qonni isaa butuchi gabaree miskiina walitti qabdanii milishaa jettanii uffata yuunifoormii itti gootanii akka namni yuunifoormii sodaatu biyya attaallalu jirtan jechuudha kuni sirrii miti kuni wallaahi ana Abiyyi yoo yaadadhu mangistuu bata'e bara Abiyyi akkuma mangistuu sammaqa mangistuu Haile Maariyaam waraana eebbisu milishaa jedhe maarree jedhe federaala jedhe qooxi jedhe walloo jedhe beeni agale biyya akkasii maarree kutaa keessatti leenjii waraana maal godhu edda uf nyaachi akhira irratti waraanni kun si nyaata namicho si nyaata ummanni kun milishaan wanta akka faayidaan qabu federaala irratti eebbisaa jirta akka naannoo Amaaraa naannoo Oromiyaa itti leenjisaa jirta Affaar keessatti leenjisaa jirta Sumaalee keessatti maqaa keetiin Beenishaangulitti waraana eebbisaa jirta waraanuma kana maal godhu barbaada waraanni kun si nyaata barguran gaafa waan nyaatu dhabe akkuma waraana mangistuu ummanni kun qawwee gurguratee karaa na dabarsa dhufuuf deema bar Itoophiyaa keessatti wanni amma biyyiin dalagaa jiru wanni Biraanuun Naggaatii fi Andaargaachoo Tsiggeetii fi Isiyaas Afwarqii Abiyyi irratti dalagaa jirtu waanuma bara mangistuu sani jaran mangistuun gaafa biyyarraa baqate waraana isaa ummanni karaa dabarsuu dhoorgee qawwee gurguratee maaloo qixxaa takkatti naa kutaa jedhee bar waraana yaadattaniisi seenaa Itoophiyaa achi deebi'aa yaadachiisaa namicho warri ammoo callisaniituma sirrii jirta abbichuu itti muddi goota koo miskiini jedhe wallaahi shee Amiini biroo miskiina isin itti muddi hin jedhuun osoo Abiyyi iyyuu deeggare wallaahi waan inni sirrii hin jirre irratti wajjin dhaabadhu anamma daggaafii isaatii miti garuu wanti amma Abiyyiin ittiin deemaa jiru kun isan baasu waraana osoo guyyarraa eebbise osoo ummata Itoophiyaa keessa jiru san guutuu waraana godhe Abiyyiin Itoophiyaa bulchuu hin danda'u maaliif waraanuma kanatu isa dhumaa irratti itti garagalee isuma nyaata jechuudha bakka ummanni hin jiraannetti bakka jaalalli hin jirretti bakka birriin hin jirretti bakka nageenyi hin jirretti maaltu dhufa rakkoo dhufa waraanni kun kaba'e ummata keessaa milishaa amma namni isin jettan kun ummata irraan dhalanne mee amma milishaa asii ka'ee tiri Wallagga deebee waraana adda bilisummaa Oromoo kophee gurgurra kaa'u kun maal jechuu jiran maal jechuu Abiyyi rabbii keetii jedhi milishaa dhuufuu qabachuu hin dandeenye ushaappii takkatti bu'ee tuutu godhu kanneen achi ooftee waboon kophee irraa baasee wayita kophee gurmurra kaa'u kanneen amma rabbii jedha warra isin amma ittiin Itoophiyaa ceesisuudhaaf deemtan ijoollee barakka allaattii barartutu Wallagga keessa jira leenjite waraana adda bilisummaa Oromoo jechuu bar waboon ka utaalee kallacha dhiitee si kuffisu warra ushaappii wayita bu'u dhuufu osoo hin taane isinii gala waan akkanaa kana leenjisa malee namni ummata miskiina qotee bulaa lubbuu isaatiif jecha sodaatee gadi ba'eetiniini qawwee itti hiitanii uffata itti gootanii yuunifoormii yoom namaa lole jiran yuunifoormii loluu hin danda'u warra wallaahi miskiina isin yuunifoormii namatti uffistanii koofiyaa namatti keettaniif wanni jijjiiramu hin jiru warra isin akka keessanitti nasbee namaa qisaasessuu humna baay'ifachuuf godhaartaniif isin laallamee bakka isin ga'uu mee bakkuma milishaan isin hin ga'uun laallaka milishaa jettanii leenjii gajjettanii sheeticha tokko jira yaa milishaa kiyya dhiitteellee hin dhufinii dhiitteellee kufaa kiyya ijoollee tee guddifadhu ka jedhu sun dubbiin sun dhuga milishaan daa'imman keessan guddifadha warri hojii keessan dhiiftanii qonna keessan dhiiftanii mootummaa kanaan waliin nasbee teessan halaakuudhaaf garan taane deemtan ijoollee teessan guddifadha daa'imman teessan guddifadha lafa keessan qotadhaa jiraadha hin dogoggorinaa jiran
Ndoko korina wayta dhayxanii waraana bira dhayxan kophee gurmurra kaa'attanii footoo ka'uudhaaf maaltu isin oofe? Akkisi waa fidaan jirrellee argaatuma jirraa bar. Biyya san keessatti hinda'uma qalbii taatee iyyuu bar barri kun. Wallaa barri kun bara qalbiiti bar. Nama dullaa itti kennanii nama qawwee qabu soq jedhanii erguu bar. Dullaa sitti kennanii dullaa gurmurra kaa'attee nama qawweedhaan siin lolu soquu deemta. Maal jechuu kun? Osoo qawweedhaaf dullaa waliin deeme maa rakkata qeerroon silaa dullaan gadi bahee isin Oromiyaan bilisoomsinu silaa nuti. Osoo akkam isin gootan abaa'oo shanee soo hidhattanii gurmurra dullaa ummata keettanii bosonatti ummata ergitan san taate maaliif callisee taa qeerroon Oromoo silaa dullaa gadi guurannee guyyaa takkaan bilisoomsinaa bar Oromiyaa. Osoo namni qawweedhaan waa bu'aa dullaa waa bu'aa buusuu danda'u taate. Anna ajaa'iba bar warri biyya bulchaa jirtan kuni siyaasnummaan isin dalaydan kun nama dhiba mataa miilli isaa namaan galu jira. Kanaaf milishaan ergina milishaa erguu kana osoo lashettanii gaarii. Milishaan daa'imman ijoollee teessan guddifadha. Daa'imman qabdan sabiyyii teessan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baga dhufte bo? Maashaallah dursa hordoftoota musliimaatiif warra si gargaaruun baga amantaa musliimaatiin isin ga'e jennaani. Amiin amiin walumaanuu atillee baga geette. Rabbi sirraa jaalatu. Akkuma atuu baante xaaqaatti uwwisanii gubbaa sanii gaffidaniiti beeta viidiyoo tokko arguun ooltuu luka qabee ooltaa jedhee ufuma isaatii sammuu kanaan lafa nyaatee waan garaa nama nyaataa wallaahi odoo ilmoo ofii guddisee wallaahi sanfaa yaadadha yoo takka taasu. Wallaahi jira viidiyoo sallaanii dandeetta. Milishaa biraa jirtaa? Kijiba jechuuf waan ijaan argaarru jumateen tanaan. Sigalee xaaqaa qofachuu yaadni. Waayu guyyaa meeqatti eebbifama gamtaa? Guyyaa meeqatti eebbifama bar guyyaa abboo keessaa maastanii jiran. Wallahi illaa waan amma inni dhufnaa waa yaadadhee beektu. Milishaan guyyaa lamatti eebbifamee hojii isaatti seera bar. Waan isin ajaa'ibu bar kana tokko kanama ajaa'ibu. Namni guyyaa lamatti leenjii jammaree guyyaa lamatti xumuruun jiru istiraappoonuu nama keessaan bahu bar. Istiraappoo beeytanii jiran warri waa ispoortii dalaydan kuni kowaasiifaa warri taphatan. Hin beeytanii mi guyyaa waan na baase dhiifame nama sirraan buusee na baase. Biltiginnatu irraa si darbe. Maal abboo ana reeffa namni 20 ati maaleeshi nama 1,000 si hordofaa. Ati nama 2,300 si hordofaa. Ana nama 20 yookaan 30 na hordofuu iyyuu kunoo na uguranii rabbi isaanii haadhiis. Ufiillee akkuma sana dura baante bar. Facebook illee jalaaf hojjeta ta'ee rabbi haa beeku. Yoo qacaranillee achi kaan akkuma warra OMN buufnaa fi achirra guuran san ta'uun oolu. Allahu akbar wallahi Facebook ni ajaa'ibatti darajaanii Facebook inumaayyuu harkatti deeffatanii malee yoo ati waan takka boossi gootu kokkeessi qaban achumatti. Facebook adda malee. An dhiise yaada keessatti waa'ee yaada kennaa keessatti warra amantaa kiristaanaa mucaa tokko argitee jirta kan adda beejji keessatti dirqiidhaan wallaga keessatti dirqiidhaan boollaa kaasan san irraatti qomoo isii dubbadha. Wallahi nama ajjeefamee awwaalame boollaa baasa bee maal jettati mootummaa akkana kana. Warra akka atuu baante itti muddi wallahi na ajaa'iba. Warra san naafoo abbichuun abbaa jaalalaa amma Mustafaa tokko na kolfisiisa beektaa yoo waa jedhu dhufee abbichuun abbaa jaalalaa Ameerikaa akeekkachiisu jedhe bakka Ameerikaa akeekkachiisu. Itti mud Ameerikaa akeekkachiisuun ka waajjira isaanii keessa ta'anii alaabaallee dhandhee gumnaa alaabaa Ameerikaa gumnaa jedha. Isin akkanumaan baratanii kilaasii laakka'uun maal fayyada jedhe kilaasii takka lama jettanii laakkootan jedhe maal fayyada kun jedhe waa takka hin fayyadu jedhe kilaasii laakka'uun gaafa uummanni yuunivarsiitii deemee baratee eebbifamu kun maaleeshi uummata waa takka faayidaa hin qabne jedhe nu bakka teknooloojii nuti teknooloojii uumama akka durii saniin deemna jedhe kanaaf abbichuun Ameerikaallee dhagaa hin jiru Awurooppaallee dhagaa jiru itti muddi jennaan jedhe bakka itti haamutti jedhe. Alaabattiillee guggubee akkasaan garaan gubatu godhuu deema jechuudha. Kanaan itti muddi jedha allaan itti muddi. Jabaadha yennaan nullee alaabaa san gubaa yennee ni bararra eegaa turre iyyuu beektaa. Amma ganama subiin irri baqaa dhugaa sitti himu bakka alaabaa kanatti ganama subiidhaan ol ka'ee yaakii alaabaa Ameerikaa akka guban san laala jedhee yoo an irri baa ol ka'u yaadni jijjiirame gubaa hin jirru jedhan.
Ameerikaa yoo gubne addunyaan kanaan nu aaraa uummanni Ameerikaa nu qomataa alaabaan Ameerikaa jegnoota jeneraalota isaanii yeroo waataa yeroo waaduu waan akkasii san fa'aaf kennama amma nuti kanaan goonu hin godhina uummanni ka jedhu nabichummaa waan san dubbate muddamsuudhaan of duuba garagalee warwaachuu jira bara bakka seenu dhabe goduma seenu wallaalee girrisaa waan qabe gadi hin furu Ameerikaa biraan kennee bara ofne nama daayyuu miti namni akkasii Abiy Ahmed bulchuurra ana reefi kun odoo isa gorsaa isaa ta'e naa hoyya na fakkaate inni sun gorsaa isaa ta'urra ani waan beekne kun ka kilaasii akka jaraan laakkayin kun osoo gorsaa isaanii ta'e hoyya jedhee fudhadhaan. Dhugaa rabbiiti situ caala malee indi atitti himta bar waan gaarii itti himta. Ummata keessattuu akkasitti awwaala nama buqqisiisa. Kan gaafan Wandimmoo Baqqalaa akkasitti addabaabaayii Wandimmoo eenyuti mucaa addabaabaayii irratti ajjeesan. Har'a nagarree mucaa dheengadda Saamu'eeliin jechuudha ka dambitti dheengadda abbaa torbeeti jedhanii ajjeesan san. Ummanni warri soddaawwan Abiyyi footoo isaa qabatee istooppi Amaaraa Jenosaayid jedhee. Yoo bubbulle waa dhageedha jedhe. Yoo bubbulle waa dhageedha jette jaartiin jedhan. Wallaahi warri soddaawwan Abiyyi kun normaalii miti mataan isaanii sirriin dalagu. Wallaahi alaabaa footoo mucaa sanii qabatanii stop Amara Genocide jedhanii mucaa saniin hiriira bayanarra aboo ummata kana ummata ka awwaala buqqisee irratti akkuma warra amantaa achi keessa dalasiisu warra tana dura akka qees balaa jedhe namni afaan Oromoo dubbatu dhaqee beeta kiristaanii keessa dhaabatee hoogganuu hin danda'u jedhee dubbata kun amma akka isaanii mirkanaa'ee of beekanii garuu gaafa awwaala keessa seenanii awwaala qabrii san buqqisiisan amantaan isaanii akkasuma ajaje gaafa mucaa san kunoo mallattoo isaanii san ka kiristaanaa san godhatee akkasitti mucaan akkasi gorrame nuti isaaniif illee iyyaa jirre ka gaafa kennaa maaleesh maalumaa fi gaafuma san irraa gadi bayanii hin dubbanne maaliif mucaan kun ka akkasi awwaalame akka amantaa kennaatitti hin balaaleffannaa maa dhabame warra amantaa san warra hordoftoota yookaan amantaa kiristaanaa irraa qeesonni maa cadhisan moo miidiyaa isaanii kunirraa cufan tanuma si gaafatan hidhaa sodaatan na fakkaatte hidhaa sodaatan si'a awwaala akkasi yoo buqqisan warra akkamatu dura deettu ka itti muddi jedhu saniin yoo awwaalli akkasi buqqa'u yoo dhaqanii awwaala buqqisan amma kanatti itti muddi jedhu jarri waan akkas waa takka of duuban deebi'an jarri kanarratti maa ummata sammuu qabu seetaan kunniin barnuma waliin miti biyyi Itoophiyaa suni ummata ajaa'iba of keessa qabattee jirti bar ummata yoo namni boolla nama baasu itti muddi jedhuuntu jira barachi kanniin waliin jiraanna bar Itoophiyaa jechuun ummata akkanaati bar kanatu biyya bulchaaree am kuni maa biyya maal bulcharee biyya ka bulchaa jiru qawweedha bar isaa miti bar tayyib akeekkachiisa birriin walitti ummata irraa qabu damoosa jeneraalota isaa ol'aanaa baacaa dabalee irraa kaasee biraanuu juulaa irraa baasee birriin qooda jedhi mallaqa jechuudha. Jarri kuni biraanulleen ka isaatti aanutti kunis ka isatti aanutti kunis ka isatti aanutti akkasumatti dhufee har'a gooxii ganda keessan beektaami ganda gati dhuma. Marti isii waan isii yoo fudhatte ka 200 fudhatu harkaan gannaan sanboota dhiitoo qofaan si duuba dhaabatan milishaan maan amma bar milishaan kun osoo si dhiituu futaanu lafa dhaabar. Ummata dhiituun sin dhibin okay dhiituun sin dhibin. Booda garuu maan nyaachoo deemtaati diinagdee taatu kunoo adadumaan gadhu booda namicha san nyaatamu akkam nyaatan silaa Oromoo nyaatanii diinagdee taatu duubaan dhumate maan nyaatu deeman moo siyaasi yoo akka mangistuu jalaa baqate jalaayyuu baqate yookaan isuma nyaatan kun shakkii takkaallee hin qabu maaliif beeyta ani amma dubbii Abiyyi tana nama baay'eetu sarra abdii kaayee bira taa'u jira beeyta warroonni akka amma fakkeenyaaf Taayyee Danda'a Raayyuu Kaasii ummatuma Amaaraa kana parsantii guddaa yoo qabatte Abiyyi kana jalatti dhokatanii ummata miidhuu barbaadan gaafa inni kuni waan inni barbaadu kana irraa dheeguu dhabe itti garagalanii isuma nyaatan jaruma kana nyaatan wala beeki gaafa ummanni itti garagale isuma nyaata inni ammoo yoo qalbii qabaate yookaan jalaa bada yookaan ol ka'ee biyya san keessaa jalaa baya yookaan carraa siddaatummaayuu argachuu hin danda'u akkuma mootummaa Liibiyaa san ta'uu danda'a akka namicha kanaa namaan galu namichi kuni ani tokkoffaa maan shakka beeyta waan biyya san gadhiisee baqatu natti hin fakkaatu akkuma yeroo baay'ee haasaa kiyya keessa dubbadhu maaliif beeyte tuffii wayii qaba si tuffata beeyta dantatti hin takku waan takka dantatti likku qallaalima godhee waa maraa laala haala uumama isaa keessatti baxaamitti qallaal godhee laala namni akkanaa kun isa dhumaa irratti kama qabameetiniin booddee
namicha tokkotu iyyuu beektaa waan ajaa'ibaati akka seenaa wayiiti asumas siimee asumarratti mee waan tokko dabalta. Lolatti jiranii beektaa akkuma amma Ameerikaa fi Awurooppaan araaramaa jettee kadhattu kanatti kadhatanii beekti araara haa buufnu lolaa beeki loluma akkanaa kana araara haa buufnu jedhanii kadhatu. Gaafa kaanii osoma akkana ta'u abiyyimmaan ahuma kun harka xilaataa bu'u. Gaafa harka xilaataa bu'ee xilaanni ajjechaadhaa fi tushaa isaa qopheesse. Haa araaramnuu jennee waliin haa mari'annu isa jedhu kana dhufa jechuudha. Maaltu kana fidaa? Gaafa dubbiin dhuftee kokkeetti nama galte gadi teennee haa mari'annu waan jedhu kanatu dhufa jechuudha. Kanaafi mootummaan kun carrama biyya san irraallee baqachuu waan argatu natti hin fakkaatu. Maalirraa kaka'e tuffii inni ummata Itoophiyaatii fi ummata addunyaatii qabu yoo xiinxallitee sammuu bilchaataadhaan laalte abiyyiin nama Itoophiyaallee gadhiisee baqatu natti hin fakkaatu. Nama biyya san keessa qabamee yookaan mana hidhaa seenee yookaan achitti adabamu malee nama biyyarraa bahu natti hin fakkaatu. Dubbiin abiyyii tuni bifa kanaan natti mul'atte. Warrumaa fuudhiifne ittinaafu. Irraa si baasee isa dhumaa irratti warrumarra inni tuffatu kana waraana adda bilisummaa haa ta'u, waraana Tigraay haa ta'u, qaama waraana isa bira jiru haa ta'u qabamee gaafa seeratti dhiyaatu gaafa kana gadi teennee waliin marii goona jaabeeta. Nasbeedha ka. Nasbeen qaalii bar akka wayita namaa ajjeesanii qaban. Tushaan qophaa'ee eega jedhe haa teennee mari'annuu mariitu furmaata qabaa isin fayyadaa jedheetiniin jalmarroo haa ta'u dabra tsiyooniin haa ta'u gaafa kana kadhata. Mee ilaali dubbi. Gaafni kuni gaafa kami nasbeen tuni warqii gaafa jedhan kana agartee. Lubbuun Abiyyi Ahmad irraa oma takka ittiin fakkaatu ka jiru maasaraa mootummaati. Fataa jedhee jira wanta akka rakkoon qabu warra. Garuu gaafa dhufee rakkoon isarra gahe haa araaramnuu jedha bar. Haa mari'annuu haa nagaya buufnuu jedha bar. Lubbuu fi san oolchuu fi beeku ummata yaadeetii miti. Kanaafi lubbuun tuni warqiidha. Akka har'a bilaashatti nasbee nama addabaabayii irraa ajjeesan kanaa miti. Akka har'a nasbee nama abbaa torbeeti. Ati shaneedha. Junta. Sigibgib junta. Xuut nakaash. Kun hin dalagu gaafa isa harka. Dhufee warra xuut nakaash jedhuun kana gaafa harka bu'e. Yookaan warra abbaa shanee jedhuun kana gaafa harka bu'e. Marii haa goonu isa jedhu kana dhiyeessa. Abiyyi dhiyeessa bar. Ati qabdee nasbee isaa gaafataa artiin ammoo araara haa goonu siin jaa bar. Waan nasbeen tun warqii taateef jechuudha. Kanaafi carraan Abiyyi Ahmad kana ta'innaa ka jedhu shakkaan. Maaliifi akkuma ergitu kana yoo barbaachisaa ta'e Awurooppaa arrabsaa walitti qabee Ameerikaa fi Awurooppaa birrii keessanii nun bittanii wanni isin fiddan takka illee hin jiru. Qabeenya keessanii akkasiin gootanii Itoophiyaan biyya kaleessallee akka abaaboo turtee takka kolonii jala galtee hin beektu. Isinirraa wanni fudhannu takka illee hin jiru. Jaani yookaan ammoo Itoophiyaadhaa baankii addunyaatiin hin miyyee jedhaa ture bara biyyi. Baankii addunyaa kanaan hin miyyee Itoophiyaa jedhanii bara. Har'a sunis irraa dhaabatte Ameerikaa jechuun baankii addunyaati. Kanarratti wanni marti harkaa dhaabatu deemaa jira. Akkuma ati jette gaafa biizinasiin isaa irraa cite alarra. Hin injifata. Waraanni Shaabiyaas Abiyyiin injifata. Woboolleen Abiyyiin injifata. Garuu wanni takka wanni uummanni kenna beekuu qabu maali beektaa? Wayyaaleen deebitee lammaffaa nu bulchuun qabu. Wallaahi ani shakkii guddaa qaba waan kana. Maaliif beektaa? Seenaa uummata Tigraay kana yoo fudhatte jarri waa malee bosona hin seenne bara. Jiraadhu waa dhugaa kee. Mangistuu waggaa 17 lolaniin Abiyyi halkan takkaan ummanni Tigraay kun ummata qallaaliin seen halkan takkaan magaalaa Finfinnee akkuma mangistuu san nama dhuunfachuu danda'u. Ummanni kun ummata ajaa'ibaati. Siltiin isaanii karoora wayii qaban ummanni waa irra laallata ummanni kun. Mallas Zeenaawii footoo isaa yoo laalte yeroo jeeshii waraanaa keessa ture nama Itoophiyaa bulchu sitti hin fakkaatu gadhumtuu wayiiti. Lola irratti akkas ta'e. Isa dhumaa irratti deebi'ee gaafa aangoo qabate cucculuqee akkuma mataayyee dhife kana ifaan turre agartee akka inni jiru. Amma kanaafi ummanni Oromoo waraana isaa jabeeffachuu nurra jira. Ijaaramuun nurra jira. Dirqama nurratti maaliif wayyaaneen deebitee nu bulchinaan daaraa nu gooti. Deebitee dhufnaan dhukkee nutti kaafti. Kanaafi akka tasaa ta'ee mootummaan kun yoo qabate yoo biyyarraa baqate jechuun addunyaan wayyaanee deebisuuf taaggaluun mala. Kanaaf yeroo sanitti mootummaan ce'umsaa yeroo ka'amu Oromoon nama isaa kaa'achuudha qaba. Hin beektaa Itoophiyaa kana keessa mootummaa ce'umsaa jedheetuma dhufaa booda dhukkeessirraa kaasa martu. Uummanni Oromoo yoo biyyi sun diigamtee Oromiyaan ijaaranne abadan. Amma namni dhufee Itoophiyaa bulchuuf deemu beeki Dabra Tsiyoonii bar. Kana qabadhu. Dhugaadha. Asumarratti amma waaqni dabalee bu'aa. Hedduu maashaallah rabbi sirraa jaalattu ani dhugatti beektaa akka nama aannan dhuguuti haasofni nama tokko tokko hedduu itti gammadeen. Haa ta'u namoonni kenna hedduun irraallee akkuma girrisaa taane waa gir jedhaa cadhisanii hiriironni adda addaallee qophaa'aa jira. Rafuu miti. Gaafa
gaafa addabaabayitti akkasitti silaa ajjeefame waan bakka jiru akka durii sanii ka'ee wanna ta'use akkuma gaafa duraa karoorri gaafa abbaayi waa'ee ummata namticha ka maandisa bakka abbaayi san ajjeesanii achumaas dhufanii maandisa Oromoo ka akka argite Hacaaluu Hundeessaa ajjeesanii maandisa Oromoo lammaffaa hidhaa kaayanii silaa waa gammachuun hin taane haa ta'u rafuun hin barbaachisu keessatti warroota ala kana jiruu fi miidiyaalee gurguddaan hafuun qabu akkaataatti adeemamu hooggansa silaa gaafa Daawudiititti Daawudi Ibsaa akkasitti tuman san tuttuqanii silaalan takka hirree keessa wanni Oromummaani waa malee miti Oromummaa tana ofirraa wanni mulqeef yoo Jawaariidhaas deebe malee jedhee akkasii ofirraa mulqe mee argi la Oromummaa mulquun numa nama haasaa garuu Daawudii bari waan si ajaa'ibu tormee lama qulqulluudha ati lubbuun jiraaf hin jiru iyyuu beekanii bar janaaza isaattu saaxinii keessa jiraa fi lubbuun mana jiraa iyyuu namni beeku hin jiru bar Daawudii waan si ajaa'ibu ilaa gammaatu nam tokko tormee lamaan kana nam tokko Daawudiin jiraa fi hin jiru isaa namni beeku hin jiru achuma keessa uguramee jira beekan malee yookaan ajjeefamee awwaalamee manuma qullaa bira taa'u Daawud lubbuun jiraa nyaataa hin dhugaa fayyaa qabaaf hin qabu nam tokko gaafadhu abbaa feete warra isa dhiyaatu tokkochi hin beeku akka kan namni gabbayee waan kanarraa daareetti jiru eega keessa deemanii akkuma amma siin jedhe kana tuttuqanii kun dhabamsiisuun akka argite hidhaa keessaa gabbaasanii seerri ammaa bar itti muddiin ammaa sun maal ta'e feetan mana hidhaa keessaa gabbaasanii si ajjeesan mana si ugguran du'atu jiraa fi reeffatu achi keessa jiraa hagammaa beekaan jiru dhugaadha kun akka argite Maamad Diksiisoo hagammaa guyyaa meeqa ji'a lama baatii lamaa fi bultii 20 reeffa jiraa fi onnoo isaatu hin beekam ka kijibati Finfinnee laga daadhii dhaqe akkas ta'e kana sanuyyuu maaltu beeka daadhii fidanii achi fidanii kana kijiba mootummaan ofii isaatii waan barbaade propaganda gadhiisa amma Maamad Diksiisoo laga daadhii fidanii achi hidhanii kana maaltu amane kijiba kana maatiin isaa makkeenyaaf itti mul'isanii qabatamaan arge namni arge hin jiru Allahu aalam argayas bahee dubbatee jiru amma manni jedhu Daawudii nattane ummata keenya ka biyyaa dhiisi ati warroota qayi masqalii maali jedhanii warroota dhala namaatiif falmu kasilaa dhoorgamuu hin qabne kun dhaqee Daawudiin akka nagarree dhoorge mootummaan Itoophiyaa rakkoo cima jira jechuudha ummata keenyaani akka danda'een iyyee ture galata qaba ummata kana biraa Daawud ibsaa jechuudha umrii isaa guutuu har'a osoo abiyyi waliin ta'ee bar rakkoon kun isarra hin ga'u sababa abiyyi takkatti masii dabale dhiifam namichatu beektaa mana taa'ee hadiraa tume jedhan harriinatu dhaqee wasiisa jedhanii wannootti tuulee bira dhaabatee tume jaartiin takka inteetti ganama galgala maal jedhee hadiraa tumaa afurtan teeti arfan lamaa wali saddeeti wal garsaan bakka akkanaati malkaa daddachaati jedhee tumaa bule isin jaari mashuulee eeddanii jaartiin maanuu jirti ilaaltanii jedhan namichi waan godhe ajjeeseet biratti lixe bakkatti qaxarootiif jaartiin achi keessaa waan jette ganama kaatee mee maal jedhee weddise gurbaan edaa jetteen beehatti beekita akkasi weddisu yoo ganama laalanii waan akkanaa jedhanii itti himan akkasanii isaan ta'aniituma harka haa tumanii kun itti muddii haa jabeessu girrisaan kennallee cadhiseetuma akkuma dura rafetti haa rafu Daawudiin jiraaf hin jiru ammoo akka namittiin jettee beeki jaari mashuulii eeddanii jaartiin maanuu jirti ilaaltanii akkasan namni waan kana as baasee OMN dirqama tafsidee yookaan ammoo miidiyaa fedhe haa ta'u as baasee dubbatee irraa waan irra ga'ee irraa dubbatee jira hin jiru hin jarama eegaaran malee kanaaf ani dhugatti waan kanarra waan sirra beekee haasa'ullee hin qabu galatoomi ulfaadhu haga danda'ameen keessattuu waa'ee miidiyaalee dhansaniin irraa dubbadhu ummata rafe warra ani gartee ani jabaadha jedhee ala jiru kanniin irraa itti himaasiniin jechoo barbaadeeti naa jiraadha. Fayyaa ta'e amma sirratti dubbii ati jette tanarratti mammaaka wayii itti sii dabala. Warra amma homaa fiduu hin dandeessanii hiriira jedhu kanarratti beeyta namichatu iyyuu mana barumsaa deeme beeytee mana barumsaa deeme jaarsaa beeytee jaarsaaf jaartiidha. Mana barumsaa deemee amma nam tokko hiriira alaa kana tuffataa fi beeki mammaa isaa wanni kun deebii argadha jaarsaaf jaartiin Oromoo hundaaf mammaakaa jira warra nu dhageeffataa jiruu fi kagadaa dhageeffatu illee jechuudha. Mana barumsaa deemee jaarsi intaloo biraa ka'ee barachuudhaaf deemamaa deemtan abbaa baluu jennaan barumsa deemaa jira jedhanii ka'ee barumsa deemu.
barumsa deemee achi dhaqee jennaan baratee achumarraan osoo barumsa baratanii isa dhumaa irratti fatana jira miree qormaata dhufa. Qormaanni dhufee qormaata fudhatanii jaarsi namitti tana qormaata zeeroo fide beeyte. Qormaata waa takkan arganne zeeroo fide jaarsi. Maarree abbaa ebaluu maaliif barumsa deemtanii waggaa kanaa muluu xaartanii qormaata kana zeeroo fiddanii jetteeni namittiin balaa itti buuftee itti kaa'ite beeyta. Haya. Akka ahaa ebaluu mee gattaa jedheeniitumaan duraan tana qabnaa jeen. Zeeroo matana duraan qabnaa jeen. Mela. Isin zeeroo sanuu tuffatuu deemti bar. Zeeroo matanaayyuu ani waan mara barumsaa dhaqeef zeeroo kana argadhee jedheen eela. Zeeroo tanaayyuu duraan hin qabnuudha. Ummanni Oromoo irra nu waan xiqqaa dalagee hin galle ijoolleen Ingiliis turte. Dippiloomaati Abiyyi Ahmad ka addunyaan barbaaddu gadi baanii Abiyyi ICC jechuu dhiisi ati. Abiyyi daawon jechi jedhu kun marti bu'aa qaba. Kanaafi akka mammaa isa namitti mammaakee deebiseefi kana. Nama barumsaa dhaqeetuyyuu. Qabee kuuniifa. Ati amma mana barumsaa dhaqxee zeeroo argachuu fi mana teettee zeeroo san argachuu dhabuu wal adda bar. Ebalu baratee zeeroo fidee jedhan ati hin baranne jechuudha. Argitee har'a nam tokko osoo dhaqee bakka hiriiraa sanitti fatanaa godhee zeeroo iyyuu hin fidin mana taa'ee hiriira san tuffatu ka barbaadu jira. Sii kalaamii mammaa isa kana. Warra mana taa'ee hiriira kana qeequ jira. Warra mana taa'ee hiriirri kun maal fida jedhu jira. Warri mana taa'ee hiriira san qeequ warra hiriira san dhaqee parsantii dhibba fidee fi ka zeeroo fides warra mana jiru san caalaa. Sii kalaamii dhaayidhaan zeeroo fide. Ati barattee zeeroo fiduun hiika qabaa bar. Akka kana kagalee fingalaa silaa bilchiginnaan galu rakkoon qabu girrisaan kana hojii isaati jalan taruu ijoollee bilchiginnaa osoo bishaaniinuu obaafteen galuuf jira. Kubbaayyumaanuu osoo obaafte ittiin goruu jira waan akkanaan fudhatan kaayisaan. Waan jedhe waan akkatti asirratti dabala san malaikaadha warra Jibriil maal jedhe beektaa alayhi wassalaam yookaan waan kana rasuula dubbachuu danda'a. Gaara lama jira ummanni tun kafartee dhaqee Jibriil ummanni tun silaa nutti kafartee rabbittillee kafartee ati ergamaa ta'ullee sin dhugeemsine jennaan dhaqee gaaruma kana la'a jedheen maa jennaan nama achi keessaa bahee jaruma tanaa qajeelchuu jira yookaan waliin hin dhayin jedheen garuu anamma akkasin jedhu Oromoo taa'ee warra girrisaa kanaaf jara tana dhabama hin goona akka gaara lamaa wali dhoomnaa san yoo akkas goona jenne ka jara qajeelchuu dhufa ka jedhu ka dhufullee kama jara caalaa cufamaatu dhufa na fakkaata an akka yaada kiyyaatti. Paartii bilchiginnatti namni sammuu banaa ittiin dabalamu bar jara ka sammuu cufaati ka duraan sammuu banaatu yoo achi ga'u bar cufamte harka. Harka cufamti bar. Wanta sammuun himamu sammuun isaa xiqqoo dalaguu fi kun bilooniin isaa hin hiikkatin takka hin furatin qaate biraa gale. Ammumaayyuu waan tokko ammoo kaasirra dubbachuu balu beektaa. Maqalee yeroo gara itti galtu qabde warri maqalee sun bakka qabde. Dhuga. Nama akka iddoo duubee ka fidanii amma OMN irratti dubbatanii waan sani hayyoota irra beeku jedhee cadhise. Angaasaallee taa'ee danda'allee fiduu deeman. Dhugaadha akka guyyoo waariyoo jedhe hundaa hin fidanii dhugaa. Booda garuu Oromoo garaa godhanne jettanii sammuu keessa akka isaan hin yaanne. Nutiin dachaan agaabsanillee garuma qabsoo garagallaa kan jennu tanuma dhaamachuu barbaada. Kun hin ta'u godhi akkasumatti inshallah waliigalatti rabbi keeriin waa godhu injifannoon kun uummata Oromooti garuu isa dhumaa irratti abbama dhugaattu injifata dhugaan turiidha fi hima injifata awwala kana dharti gaara ol baatee dhugaallee fakkaattu isa dhumaa irratti waraana bilisummaa Oromoo woboo haa jajjabeessan. Kuni dirqama woboo jabeessaa bakka jirtanitti uummanni amma woboo fudhatee jira deeggarsa woboo itti fufaa hundi keessanii warri deeggaraan jirallee haa deeggaru. Akkasii galatoomiyaattis bakka dhufte guyyaan har'aa guyyaa bilchiginnaa mataan dhukkubaa oolee waan ta'eef bakka dhufte guyyaama dhufte. Hayyee janaaf jiraadhu hayyee. Nagaatti. Akkana ka qeerroo ani qeerroo sabaati. Akkasi kana fakkaataa sa'aatiin kennallee deemee jira sa'aatii beekaas of leeyyu. Meellalla kana caalan turru bakka hin gayaa hordoftoonni keenya warra gammaatitti nu faana turtanii nu hordofaa turtan galatooma ulfaadhaa fayyaa ta'a injifannoon kun uummata Oromooti Oromiyaan ni bilisoomti Oromoon ni injifata tokkummaan haa jabaannu
waan qabnu haa jabeeffannu oromoon tokko haa taanu isiniin jenna walirra duulu wal diqqeessuu wal gadi buusuu wal ol kaasuu naannurraa dhaabbatu hundi keenna akka oromootitti itti haa deemnu akkasii wal tuffachuun gaarii miti wal tuffachuun gaarii miti jabaadhaa isiniin jenna wanti jiru kanuma har'aan inshaallah oromoon injifataatuma deemaa jirtanii rabbiin dhugaa teessan galmaan isinii gaa cinqaa har'a biyya keessatti bu'ee nama ajjeesanii nama du'ee nama awwaalamellee qabrii gaasan kana hin fudhatinaa kana kuni rakkoo takkallee hin qabu rabbitu jira waan ta'eef jechuudha har'aaf dukkana malee boriifin ifaa rabbiin ammoo nasbee hundaayyuu numa ajjeesaa ka rakkoon harka mootummaa kanaatti duutes ta harka mootummaatitti hin du'ise numa duuta duuti garuu wal adda kanaaf akkasii jabaadhaa galatoomaa warri amma carraa nu kenna jettan yeroo biraa isinitti deebinuu rabbi carraa isinii hire